biyya abbaa kiyya. Gootatu hadhaan ga'e lubbuun kaffalee aarsaa kanaaf jecha filadhee qoma koo dhiibee faarsaa. Qe'ee quufaaf nagayaa maatiif waatiin burraaqxu biyya biyyeen gabbataan dachiin warqii hanqaaqxu sooree addunyaan guutuun faaya keetiin qandhafu soorettii soora baatte qabeenya ormaafuu hafu. Isa beeleef cooma dheebotaaf aannan laattee guddifachaaf moggaa isaanii alagaas firoonfattee dorrobaaf dhaltii qabdu dirree jiitu bobbaasaa warra summii ishee kennuufi aannan silgaa obaasaa faaya isheetiin qandhafee albuuda ishee guuree aannaniif dhadhaa isheetiin huqqatamee qammoore. Dandeessuu daandii dhugaa garraamii garaa madaa gaaffoon ishee sooratu diinni ibiddaan waddaa. Isheen garaa jabaattee hammaatattuun hammaattu kanaaf jarri irraa nyaataa kan deebitee nu nyaattu. Harmee addunyaa guutuu faaya isheen midhaagsitu ilmaan ishee daabboo gogaa dhabdee waan liqimsitu. Kan dur jiraanneen barree rakkoodhaaf gadi jennee kan dhabeef kennuu malee warri hin beekne kadhannee qananiiftuun haati firaa ilmaan isheetii fi nyaapha taate harka duraan kennuu bareeni waa kadhachuun nutti ulfaate osoo hongeen nu waxaluu safeeffannee hunda baataa barri rakkoon michuu taane hadhaa miti kunno qaataa. Kunoo ooruun keenya awwaannisaan dilbiin dana'oon guutee maatii madda gammachuu gadadoon itti buutee ifaajnee facaafannus kan biqile coollagee samiin osoo yandisuu ooruun gabbataan gogee qe'een keenya nu onee araddaan awwaarayuuni kuusaan dhadhaa fi dammaa godoo ilbiisaa ta'uuni hireedha moo abaarsaa. Ayyaantummaan ganamnee hamma geennu hanqatuuni rakkinna ormaa furaa ofii immoo rakkatuuni maaliidha sababni isaa. Ayyaantummaan kaleessaa hadha maaliif nu gane falfalaa kamtu dhufee karra rakkoo nuuf bane. Eenyu ta'inna laata karra milkii nu cufee kan gumbii keenya oomse hammaataan galaa hongee araddaa keenya gogse. Maaliif osoo iyyinuu kan nu dhaga'u dhabame maaf osoo haqa qabnu haqni keenya awwaalame. Maaf osoo ormaaf raagduu kan kee immoo wallaaltee lapheen kee harma daaree miirree dhaltee awwaalte. Caliin gaafa calanqoo wareegamni shinniigaa madaan gaafa aanolee hadhas kulkulee dhiigaa. Dhaltii kee muchi gogee dorrobaan kan keen dhaluu qaltuun tika bobbaatee tikni nagaan siin galuu harkuu harki sossobu dhaltii torbaanit bu'u dhalee osoon arraabini kan jabbiin jelaaduu taatee jiraatta kunoo. Dur ilmaan kee mana dhiigaan ijaartee gaaf maadhee kee balleessanii cooma kee sirraa guuraa gaaf dirra kee hoongessanii araddaan kan kee gogusii faana dhiigaan dhiqattee ijji keenya iddoo badusi iddoo ijaa tikfatte. Har'a hoo saglii waraana gadaa dur dhiigaan si tiksite ayyaantummaa kee durii har'a eessa geessite. Manni yaala abbaa gadaa jiraa moo hin cufame ayyaantummaan ganamaa amma maaliif dhabame. Malkaa salphifte moo ateete qaxxaamurte gaaddisatumaa seeraa muka odaa gaagurte. Birbirsaaf harbuu cirtee gubdee cilee geeddartee somboo harkisaa gootee ardaa jilaatiin qottee. Maali mee yakki kan kee nu kunoo ilmaan kee wareega lubbuu qaalii barabaraan wareegnusi osoo badiif nu eeganii jiraannee hadha geennusi lubbuu deebii hin qabne kumaatamaan kaffallus gufuun nutti baay'atee kufnee kaanee okkollus hadhallee kunoo jirra gidiramnus hunda baataa cabalafee diinaan cabnus kufaa ka'aa sukkuumataa. Beelaaf hongee harka diinaa injifannoodhaan darbine gatii lubbuu deebii hin qabneeni guyyaa hadhaa kan argine. Fuuldurallee hin jiraannu sodaa diinaaf gadi jennee nuuf gootummaan qooda rabbiiti namaa miti kan nuuf kenne. Nu hambisuuf gara duubaa osoo roobsu diinni cabbii duris dhiigaan sitiffanne nuuf jiraadhu ammas darbii. Torba horree torba deegnusi hongee bonaa fi quufa birraa shirri diinaa nun qoqqoodu hadhaa borus waliif jirra. Qananiiftuun firaaf ollaa haadha warqii haadha meetii dhukkubbii ishee wanni aaduuf cabasheetu cabakooti. Fagaadhullee hafeen beeku gaaf na waamtu fiigaa dhufa. Gadda ishee waliin gaddaa gammachuu ishee waliin kolfa. Rakkoo hedduu keessa tarree fuuldura keenya akeekaa
akka nuti har'a geenneeni firaa miti diinnu beeka ammas harmee yoo si sobe na taajjabi ormi siin mataa ta'ee hin jiraattu eegee taatee dhiyootti waliin arguuf jirra tulluu milkii fiixee baatee jiboonni kee hadhas jiru si tikfatu kurfoowwan kee tuulaa rakkoo sirraa diiguun siif deebisu ulfoo kan kee gumbiin jiges ijaaramee dilbiin kuusaa galaa boruu dachaa hortee dachii guuttaa osoo moraan tasa moruu ayyaantummaa kee ganamaa kan dur seenaan sii leellise uumaan ardiif samii uume gaafa dinqas sii deebise ayyaanni kee shira mooyee gaafa biiftuun haqaa baate tuulaan rakkoo sirraa jigee bakka kuftee gaafa kaate dachiin dachaa biqilchitee kan maseenan nuuf dhalanii kiila lixnee ta'uuf jirra warra quufaa kan qananii galatoomaa horaa bulaa bakka daloo